walumaagalatti akkaataa itti fayyadama istriimyaardi. ashamaa harka fuunee hordoftoota chaanaalii yuutuub abdullaa'b gaaffii keessaaf alaan nagaafataa jirtaniif deebii isaa kunuunsinii qabee dhufeen jiraa obsaan haga dhumaatiin waliin turaa waan baay'ee waliin ilaalaa akkamitti akka qalamii diban erga laayivii istriimyaardi irratti laayivii seennee kaanee jechuudha.

kana asitti paabiliitii dha asitti raayitii kan nuti goonuu fi sa'aatii xiqqoon booda sa'aatii guutan sa'aatii lamaan booda laayibii dhufaan jiraa sadii booda laayibii dhufaan jiraa kana jechuudhaa fi kana raayitii goonuu kanaaf kanatti gochuu nu barbaachisu. Kireet biroodkaast inni seenname yeroo qalamii dibuu deemnee yoo irraa nu baase akkamitti akkatti deebinu waa waa hunda waliin ilaalla bal'inaa sirriitti. Egaa akkasitti erga inni banee booda viidiyoo keenya cufanne jirra disipilee hinneen bakka jedhu kanatti maqaa keenya barreessinaa maqaa keenya barreessinee gara fuulduraatti deemna jechuudha. Anasitti Abdul Aabbaa jedhu Abdul Aabbaa Ergan jedhee booda kunu akkasitti Ergan fitaa deebooda Inter Studio jedheen seenaa steep tokko tokkoo waa waliin ilaalaa Amma Seenee jiraa Ergan Seenee booda Amma Laayivii Tuqee Go Laayivii hin jennee aga'ammaatti Go Laayivii hin

Amma suuraa haala kamiin akka irra keenyu laayivii hin seenne ammallee. Kanaafuu suuraa haala kamiin fidnee irra keenya suuraa irra kaa'uudhaaf gara yuutuub istuudiyoo bilbila keenyaa yeroo deemnuu viidiyoo sana arganna viidiyoo amma laayivii seenuu deemnu kunoo abkaamiin nun jedhee bakka kanatti baanariidhumaa kiyya kan baanarii an fayyadame fidee irra kaa'ee jira garuu irratti jijjiirra milikkita qalamaa kana tuqeen ammallee laayivii seenne garuu Laayibii seenuuf deebi'u. Fide asinoo akaa'ee jira. Kastamtuu bilallii kanarra galeen suuraa sana fideerra kaawwadha. Suuraa tokko jechuudha suuraan barbaadu. Suuraa durarratti nama adda addaa, nama haaraa fiduudhaaf, nama hawwachuu danda'u waan feetan jettanii suuraa sana irratti barreessanii duraan idiitti gootanii bilbila keessan keessan irraa qabdan fidanii erga keessanii booda salleektii godhannaa. Salleektii kana noo godhanna.

kaameeraa nambar waan feesing froot kajedhu kanarra tuqnee feesing baakiitti jijjiirra erga jijjiirree booda garuu kanutti deebi'u qabnu eegsii kana tuqnee gara boodaatti deebinaa jechuudha kaameeraan keenya garagalee jira. ookee amma as keessaa xumurree kanaafuu liivii seenaa gool liivii tuqnee gara liivii seenuu barbaanna kanaafuu maal goonaa gooliif kajadhu kana yeroo tuqnee gool liivii lammaffaan ufidaa ammallee lammaffaa kana irra tuqnee gara liivii seen.

Koophii dhufni jedha kooppii ta'ee jira kanaafu eegsii kana tuqnee maal goona gidduu tuqnee baane. Gidduu tuqnee baane eessa deemnaa gara yuutuubii keenyaatti deemna gara yuutuubii keenyaa yoo feen chaanaali keessa galaa yoo feen asumarraa riifreshiroo goone yuutuubiin kun yookaan amma laayiibii jiru asirra jira kanaafu irra tuqa liinkii kiyya geessee kaa'uu barbaada yeroon viidiyoo charra tuqee gara liivii ani irra jiruusan na geessa nama tokkos seenee

qalamii irraa kaafeseen riimuuf moodoret godheen amma saaraallaa qalamii kaaseen jira akkamitti qalamii akkatti dibnu immoo waliin haa ilaallu asirratti makuma nama dhufeessan z tiyuubis dhuftee ashamaa komokoo saaraan kunu amma qalamiin irra ka'ee jira yeroo lamaffaa barreessitu abduu jirtaa jedha jirti garuu riikordii godhaan jira dhiifa godhaa yeroo maqaa jiraarra tuqee dhuma irratti aad moodoret ka jedhudhuuf z kanarraallee yeroon

Waa hunda sirreeffachuu dandahaa jechuudha. Irraa na baasullee waan tokko rakkina tokkoon qabu dhufeetti deebi'uu danda'a. Saatiin barbaade namni yoo dhufe namni liinkii keenya irra yoo dhufe tuqee gasi jedhu kanatu yeroo tuqne fuuldura abdu'l aabbi kanatti maqaan nama dhufe ni jira maqaa sanarra tuqne aad nama sanarra irra dhufe ol mataa nama lamaa kana tuqna. Abdul Abbi Kunook as duratti namni biraa dhufe nama dhufe san maqaa isaa irra tuqeen add to stream yard dha. Dhufanii na bira taa'anii naan dubbachuu eegalu jechuudha haala salphaa ta'e haala kanaan nama ol baasuu dandeenya waan feenee asirratti hojjechuu dandeenya jechuudha. Barnoonni keenya harraas kana fakkaata ture akkasiin irraa barataan abdii guddaan qabaa haga viidiyoo itti walitti deebinutti turtii gaarii.